مبارك أني عملك يا هم بيتا ربي أولان يوتاتي ماله نمتو كوسين سودا دو قال لي وانا تفكرت هم بيتا أما يجو شيء كمال اللي إريا مكان ترى إريا مكان نوند ترى نمو أونلاين مرات والبيك ولا شيء كمال ولا مجامع ولا بالبلا تو ريكوردي تاي كان هندي ساني وجولة ما أمبيكو أورمولم بيكن توكو فراتي بيا نوكيسا يروحنا كيساتي سيقاله نمني نما أجيسو هنداندو ولسوم أبان فري وان فري وجري بيجي كوني بيا تنمني نما أجيسو متي ساوث أفريقيا انجرو سومالي انجرو بيا عربا انجرو كنا بيوكتة والوران بيا أمم نقطو سوي أوجتا موتوماتي توكو جت لما فرتي كاشيرا شرو بولا قديم فجأة وفي تثارو ملاجة نمني بولا سيكوتو وفيرو تثارو ملاسي قاله شرّي هنجرو متي نمني ولنجيبو متي دابا ولتيادو متي سيقاله سو إني توكو فرتي آتي وفارجع جاي تسكباي أبان فري وان فري هاجرو أما رفته دبيه كننيف يوون دمنات مكرنو شرا ست شرور كي نجوبو دبي أصو هنتايني شيء كمالي متي أبا شيء كمال هاتو سيقاله دبي نما هن دبي زينا توك إني لما ثا موضوع نمني يو أكتاو دبي أكتاني تا شيء كمال anything abban fere gafaru tiktaki banatu tiboharu banata yero ajandan dibe akuma kiya game tabata turani video warabani sirba turani liking gidera muko Sheikh Kamal fe sirba nama ajanda barbadu alkani guya roma kana akati o ifte ha softu yo gor amale isuma kana kabajalat sirbe jedani namni meeqa jeefamu qaba waraanamu qaba jedani makina keessa taa'ee boo'ee biyyuma itti nama waraanuu dandaasan keessatti isa mataa isaa namti isa bal'aa irraa kaase hin jiru namni nama ajjeesu hin jiru biyyi seera qaba bolesiki miira keessaa bayi bakka namatti hin kennin sirratti duulaa jiranii argaa jirra si arrabsaa jiranii argaa jirra me ana malkani guya na arabsan guya to ko deenya kanafa ana debi na madebi so argite hiriya keti miti barum sanfuratu hom numman du fete ka du fe yo sura ke galabata yo dufte debi namni ajanda barbad ani so du gara bisiti man sigale sanin anchi shakkedan shiran narra shirame daban narra dabame rabbi ke yo sodate yo du gar rabbi jecha nama gargara jirate nama si Arab sun komatin kayo ke ittifuf ani sa dugar rabbi sitti su dugar rabbi ma arafamteni ma shiri sitti shiramemit namni yo jabatu dina horata de nama wadalagu wado gogor atis badi qabachu qab malk san isani fishantu bek ina nakka mata kiyatitti Sheikh Kamal walin bilbilu anything in mo media kanarra kana namni na bilbilen argatu jiru malim kana gora akuma wollo wol jalachu jiru wolina asaw jiru wollo lunjira amma hamdin fakenna batin hiriyaket Sheikh Kamal ne hiriyaturan yoma ay kana wollo lamale hiriyan gafa bayatu waswasa jidduna ma sena sigale an akka kiyatti tokko farratti biya kana nudura jirta himbeita biya namni tiisisa namarra kaasu hindandeen jirta waan ta'eefi dhiis yoo dandeetta namoota walloltaniin araarama yoo dadhabdan ka dhiira ta'e dhufee tiisisa sirra haa kaasu maal ilma dhiirati hinduu ta'eeti ka seeraan sitti dhufe seeraan ofirraa dhoggita ka dullaan sitti dhufe dullaan ofirraa dhoggita obboleesso Afrikaa jirra kanaafi gad dhuftee hawaasa si jaalatu qalbiin balleessin miskiina meeqa ka si jaalatu asirratti dhaga'ee gizee na ajjeesu deema jira sagalee dhageettu halkan maraata nama dhugaadhoon irraa si jaalatu qabda akkuma ka si jibbu qabdu namoota si jaalatanii yaadi fira qabda fira keetti yaadi maatii keetti yaadi ummata si jaalatu yaadi maa arrafamteen hin jaaladwan yoo namni naman hiraarsin warra si jaalatu jechuudha garuu karaa gabaabaa namni ittiin
ummata gargaaru. Inni waa dabsuu barbaadu maalitti niyyata waan san karaa qaxxaamuraatiin biizinasa mataa ofii gargaarsa godhatee an akka mataa kiyyaatti Ibraan hiriyaa keetti gaafadhu yoo si gaafadhu girrigirri sirra deemaa jiruuf atillee gidee waa jettu feemasoonni viidiyoo kiyyan dalane shiran irra shirame waan jettuuf na shakkittaa jedhee Ibratti dawwalee Ibra ka gargaaramaa jiru ummata Booranaati lakkoofsi Mubaarak maaliif barbaachise jedhan Ibratti dawwalee gaafadhu Ibra hagasuma way tasawwaloltanii walitti aarraa jedhete jechuudha wanti barbaachiseefi naan jedhe laalanu gadintuu inde koomentiin yalla qofa laalee itti dawwale malee bar meega tuqii kootuu naan jedhe dhaqee gattuqi akkaawuntii baya wanni biraan nama jala dubbatu hin jiru daarektii deebi'a daarektii peejiin kenna hundi waan deebuuf hin beekamire akka daarektii nama onlaayinii deebi'u akkas taanaan I am so sorry Mubaarakitti himinii jedheen jechuudha dhiifama jedheen iskirinshuut godhadhee itti erge bar dhiisi itti himinii shakkitti fudhataafi jedheen amma namni dubbii jallisuu barbaadu karaa ittiin si dha'uu barbaadu ka waan hubanne waan san ragaa godhata ati akka keetitti karaa namni hundi ittiin akkaawuntii argatuuf goote so anamma gabaabumatti gara laafolleen hiriyyama kee ture gaddaa walaloo sii godhaa ture sheekka maalillee akkasi mucaan amma as jiru hamdiin kunfaantillee akkasi warri sirra duuru kun hundi isaanii akkasi si galee waan gootu dhibbaan dhibba waan tokko biyya kanatti akka namni tiisisa bal'aa namarraa kaafne hin beektu ka bal'aa tiisisa namarraa kaafne akka hudduu harree seenu hin beektu yoo samiif dachiin tuqqachitti eenyu abbaa isaatu si ajjeesuu danda'a maal gootaa tokkii qorataa haa haasan hin dhiiftu ta'u bakka. Thank you Asli. Deebiin deebisin kana booda deebiin deebisin an fixadheera. Allah. Karaa keetuuf. Daqiiqaa takkatti yoo dhugaa dubbatu arraan argee ammas deebisi. Adda tasgabbee dubbatu arraan argee galatoomeessa waan dhugaa dubbattee oomaan an qabu Mubaarak dhugaa dubbatu ani reefu sana mana baneen Mubaarakitti mana tamaaliin ture yoo irraa qabaate Oromummaa namni namaan kanu namni nama raasii fudhachuu danda'u Oromummaan hojii ati hojjettuutu sabboonummaadhaan sifatu kanarraa dubbii gaba dhufee ture seequ ni diddee ijoolleen asirratti nakkisin jechuu turanii achi cufeetiin dhufe listen Mubaarak fatii nama jedhamtu lama Oromoo akka namaatti hawaasiitti mata nama rabsaan jiruan ragaan qaburra dhaabadhee isinitti himaa jira nama fatii bira deemu qawwee malee beekaa akka nama tokkootti qawwee malee akkamitti beekaa wanna natti beekuun si arrabsuu si xiqqeessuun beeka isaa fi mucattiin isaallee jaartiin isaallee. Dhaggeeffadhaa warra gastii Kamaal Abdallaa irra taa'u hunda naa qabadhaa warra garee sana keessa jiru dhiira ta'ee dubara ta'ee warri hadhachira taa'aa tures warri sadee garaa jiru hundi yoo dhugumaan haqni ilma namaa haqqiin ilma nama tokko akkuma maal maqaan isaa gaaziin buushiin tokko ilaala gaaziin buushii tokko yookiin immoo gaaziin walakkaa buushii kanaa waxii baarmeelii tokko balleessitu wallaahi haqni koollee wallaahi isin balleessiti warra shiiraan irra dalagaa jiru hunda eenyuun akka ta'e quba qabaadha warra qawwee bira dhaqee haasa'u tokko gastiira seene Kamaal Abdallaa jara kanarra dhama dhaqee gara laafoo gastii jaraarra deemee haasa'utu nama deeggarutu guruppii kana jedhaniiru afaan jaraatiin arragaa kun hambaasa nama naafida boriifu yoo dhuguma hamaa hin badu ta'e isin biratti qubanaa qabaachuu keessan malee narraa dubbachuu keessan hin barbaaduan garuu ragaan qabu sin dhageessifadha tokko tokkoon naa dhaggeeffattanii waraabbattanii akka nama tokkootti yoo dhugumaan ilma namaa haqni jalaa dabeef dubba ammaan guddummaa wayii jalaa wajjin hin barbaaduan edayyuu gara laafoo wajjin maanguddummaan barbaadu suuraa jaartii kiyyaa naa kaasisaa yaa Oromoo anaaf kun hin mallee jedhee iyyadhee jennaan dhattanii naa kaasiftanii bira nageessitani
hadda mana Kamal Abdallah galee na arrabsaa ture isinii galee hadda mana Kamal Abdallah galee na arrabsaa ture namoonni hedduu mana Kamal Abdallah galanii silaa nan dhageessisa hayyee silaa wanni jedhamuu qabu Kamal Abdallah dhiisi waan kana hin bareedu wanni akkasii kun hin bareedu kan jedhamu malee maal jedhaa turan itti muddi baakeeti jabaadhu jedhamee hunda waraabaddeera akkas waraabaddeera kaleessas waraabbataan jira kanaaf gurra qalbiitiin dhaggeeffadha jarata guruppii keessatti taase an guruppicha hin argin jaratu fadiyaa wal baase rabbii koon na gargaare tokko jedhaa dhaggeeffadha jalqaba ragaa afaaniiti jalqaba ragaa afaaniiti ammarraa kaasee ani naasa'u erga ragaa koo dhageessifadheen booda hundasaa na bira geera jalqaba ragaa afaaniiti jalqaba sana booda immoo ragaa sagaleeti bismillahirrahmanirrahim tokko bakka namni kumni tokkoof wayi jiru irratti obboleessi keenya Yaasin guruppii waan jarri irratti wal lolaa turan Yaasiin affeeree mana kootti gaafadheen jira dhugaa jirtu naa himee jira dhugaa jirtu Yaasin naa himee jira baali kan barattan dabarfadha Yaasin dhugaa jirtu dubbatee jira waan Yaasin jedheef sagalecha wal bira qabdanii dhaggeeffattu jechuudha bismillahirrahmanirrahim ragaa afaanirraa eegalla sana booda ragaa qawweenaa ta'e fadhiyaa isa baase jechuudha hunda isaa walumaan dhaggeeffanna borii ifuu jechuudha ragaadha insinaan jedhina mubaarakii du'ee jennaan abbaan ajjeese barbaaduun naman dhibu jechuudha amma eenyu seene qawwee malee seene jennaan qawwee malee maal jedhee akkamitti na jalaa garagaltaa keessaa waan haasofne arama bakka kanatti waan jedhee Sheekh Kamal dubbii tana dhaabaa maal wanni isin wajjin haasoftan keessaanii jedhe namni achi gubbaa ture ana Ayyuub bakka Kanadaa jiru qawwee malee akkasuma Sheekh Kamal jechuudha dhugaan jirtu tan jennaan qawwee malee waan jedhe inaaseena qawwee malee akaasee Yaasin ayyee yoo an tokko gore na tureetu dandeettan bakka tokko gore amma qawwee malee waan jedhe keessaan na waamtee bilbila kiyya narraa fudhattee keessaan natti bilbiltee Mubaarak Musammaa hin dhabamsiifnan jettee jedhe an bakka sanitti dubbii tana hin jaalanne maaliifi ittillee himee ture Sheekh Kamalin osoo Mubaarak Ameerikaa jiraate atillee Ameerikaa jiraate they call attempted murder jedhen nama argitee ajjeechaa itti murteessite wanni kun waan tabaatii mitii jedhee namoonni gaa wajji sanachi jiran dhaga sibaan illee keessuttee sibaan illee jitu allee eegasiiseette kanarratti Sheekh Kamal wanni kun waan tabaa miti nama argitan wajjin garee keessa seentanii waan akkanaan haasawinaa isinirraan barbaachiftu nama ajjeechuu jechuun qabaa miti mana murtii isin geessanii osoo arra biyyaan jiru jiraattanii isin nama dhabamu jedheen aayifaan bilisatti ama dubbiin eessatti taa'amte garee keessatti taa'am waan isaan haasawwan dhagayan rabbiin gurra lafte hin dhageedhan waan qawween jiru malee dhugaan jirtu tana Mubaarak namni marroos gubbaratti bahee wati san illee Sheekh Kamal maal jedhe dubbiin teenna dubbii tana dhaabi jedheen qawwee malee dhaabii sheekotiin nu idduu seenee Abu Yahyaa fa'a jiraa ani waan Mubaarak asitti dubbachuun barbaadu ajandaa nurra jijjiiruuf hin dhufini dhaabbadhu jedheen qawwee malee beektaa miti itti jechuudha. Adeemsisi baabdee gurupbii keessaa rimuufsi godhaa jira. Waan akka qofa jedhee koyyaa Yaasin hafitu dhaggeeffadhu bilaalatis dhaggeeffadhaa Yaasin dubbadhu. Amma jennaan qawwee malee waan jedheen ati narraa garagaltee na waamtee waan kana itti na seessiftee keessaa argitee akkamitti akkana taataa sheekotiin akkamitti akkana itti fuula lama qabdaa jedhee amma arrabaan wal jalqaban.
jennaan sheeka waliin buuse ammallee ol galchee jennaan kaayoo anaafsi waliin lafa kenne akkamitti narraa gara galtaa ati argitee afaan lama dubbachuu dhiisi afaan tokkotti murtaa'u deemi jedheen qawween amma waan jedheen yoo akkana taatu taate ati nama iccitii qabatuu dandeettu amma sheeka maaltu jedhaa beeku an akhiran eeggata kullu nafsin daaqatu mawtu ilayna turja'uun ati nama iccitii qabachuu danda'uu miti si wajjiinuu bakka takka deemuun danda'anii kanaafuu argitee baay'eedhanii baasee jechuudha. Jirtu taana ta'an dhagaye. Garee keessa si baamna jedhee. Garee keessa ba'uu qabda jedhee Kamaal. Jechuun garee san keessaa ba'uu sirra garee isaan baaran beeku beeku. Ayyee. Gareen isaan baaran ani beeku laakiin waan jedhe iccitii qabachuu hin dandeettu. Ati garee san keessa yoo jiraachuu sirra jiru nama iccitii qabachuu danda'uu miti jedhee baata. Salaamu alaikum. Bakka Kairoo keessas nama qabna bakka Kamaal jedhe hoo. Ani dhugaa rabbi yoo dubbadhe hin beeku ani san hin dhageenye telefoona irra deemaa ture waan dhaga'uun gurra kiyyaa dhaga'e malee waan biraa. Ayyee hagas erga dhageessaniin booda maal maqaan isaa qo'ina fida. Eega hagas isin dhageessin booda guruppii qeerroo asaasaa nu bira jira. Qeerroo asaasaa nu bira jira. Yeroo qeerroo asaasaa nu bira jiru sanarratti laayiviirra qeerroo asaasaa kijibuu hin danda'u ol dhufa amma barbaadanii irratti bilbile kam. Kan biraatiin dhufee jooree moo jaankaa seeni Kamaal Abdallah. Wallahi san seeni kauntii adda bilisummaa Oromoo shurraaba burrii wayii uffata ol seene. Yeroo ol seenee jedhu maal dubbate? Waan dubbate nageenyi sagalee Kamaal Abdallah na ergamaa jira nan bayan. Gadi ba'ee nan sagalicha dhaggeeffadhe akkuma nama ba'e gadi ba'ee deebi'u intina dubbataa jira. Kamaal Abdallah dubbataa jira jalaan karaa argeetan gadi buusee ofirraa. Gadi buusee waa'ee kootii dubbataa ture. Qeerroon kaleessa waa'ee kootii dubbataa ture. Qeerroon kaleessa waa'ee kootii dubbataa ture itti bilbilee inkiisii ol qabeera qeerroon sagalee Kamaal Abdallah ol qabee jira. Baasaadhiisi ajandaa kana jijjiirrisi. Ajandaa kana jijjiirrisi gabaadhu kottuu liinkii telegiraamii seeni jedhe. An qeerroo asaasaa kan rabbina arguu shakkua. Shakkiirraa qabu qeerroo asaasaa maaliif na wajjin dadhabee halkan guutuu ta'aa bula. Mucaan kun bareechina beeka gadi deem na argina gadi deem qeerroo shakaa namiidha jedhee ammas shakkiidhaan hin dubbanne ol qabee yuusulaan an dhaggeeffachiisu uummata nama kuma tokko wayirra gorsuu telegiraamii seenii dubbadhu liinkii si ergeen jira sani jedhu ol qabee telegiraamii liinkii maaliiti waan arge jedhanii walitti ka'anii ajandicha jijjiirsuu qabna maal jedhe Kamaal Abdallah dhagaha. Mube. Kana hunda tuu qabu wayyee. Nagaa akkam fayyaadha. Nagaa alhamdulillah. Mana kee jala jira sittillee ol ba'uu hin wallaalle just live irra jirtee chamaaf ergadhee taa'utti jira kun kaafteeriyaa mana kee jala jira situ live seenallee hin dhufne kubbaa laaluu dhufe. Oromoo biratti gizee namni tokko mataa ol qabate dhugaa dubbachuudhaan mataa gubbaa gadha'uun amaluma keenya kun akkasitti beekuun barbaachisaadha. Qoonni ati ummata Oromoo biraa qabdu wallahi laazim hin dhumu. Keessattuu Harargee biraa qoonni ati qabdu, Boorana biraa qoonni ati qabdu deebi'ee dhufu Wallagga biraa. Listen, ummanni tultullaan amma walii gad odeessan kuni haa odeessanii rakkina hin qabu. Garuu ammoo wanni niin jiru akkuma asirree mutan dhugaa dubbate sanitti dhugaan siin ja'a. Biyya sanan ture bara, biyya sanin ture. Abbaan fedhe waan akkasiin godhu. Dhugaa rabbii namni takka jechuudha. Garuu adeebistuutu waan ati hojjette tan hunda biyya laaqaa jechuudha. Kanaaf ummataaf
deebisaa siin kannini yaada kee itti fufi saabban kee jedhu saabban kee khasoo jiran hundi isaanii guddaan garuu blog godhan በጭራሽ gudda wallee blog mana hundaa jechuudha maaliif ni beene nama san hunda kanaaf akka ilma oromootti waliin siin jedhu dubbumaan osoo hin ta'in warra si bira jiru warra si dinqisiifatu kasi jaalatu si godha jechuudha kanaaf jalatti weakness jalaatu qabee weakness isaanii rakkinan qabu weakness isaanii haatu qabu boru sarraas kanaafu akkasitti itti fufi abbaan fedhe waan takkaas hin godhu ummata oromootiif hojjettee ummata oromoo bira dhaabbattee kanaaf feetu sirqee ta'e feetu abbaa fedhe homaan taane dhugaa siif himu amaarri yoo dhufee oromoodhaaf hojjete I believe it wallahi laazim ittiin amana maaliifi ni hojjeteef Abiy Ahmed kakalee nu nyaachaa ture arraan tana yoo ummata oromootiif gabbee hojjete biraan dhaabbadhaan zaasseet annama oromoo bira dhaabbatu bira hin dhaabbadha kuni siyaasaas miti amantaa waan takkaas miti kuni dhugaa oromooti jechuudha namni oromoodhaaf hojjete kabaja qaba yoomiyyuu san akkasitti haa hubannu ummanni asiif achi deddeemu kuni ajandaa sanaa oofu foto viidiyoo illee erganiitti illee mataa sirrabbashin itti dhiisi viidiyoo hundaa'u hojii itti fufi ummata dinqisiifattoota kee wajjin itti fufi the first time waanin dubbadhu hundaa'u dubbadhu silaa inni dhufee rakkinuma kee rakkinu mana kiyyattis sanumaa yaadee ture eega dubbiin dila kana deemtee maal goote ani duraanis munguddoos miti maardes miti garuu immoo akka ilma oromoo tokkotti natti dhagayame sanumaan dubbachuu dhufe dhiisi firraan sintaa hedduu galatoomii waa'ee kanaa adda booda akka kaastullee barbaadu wallahi abbaan fedhe haa dhufu. Labsi anuun kaasu hamdi kiyya dubbii kana hunda wanni kaasee wanni sinii galu hunda keessan iyyuu namoonni 2,500 wanni dubbii kana hunda guddisee kanaan ga'ee dhageenye intalli tokko Dubaay keessatti ilmoo wajjin bakkeetti gatanteennaan maallaqa walitti qabaafi turan Ameerikaatti jechuudha. Dubaayitti ergisiisuudha. Keessa waliin haasaara nagaattan beeka. Mucaan keessaan naannasee kee irra keessaan immoo suuraa kiyya gaddeebisa. Wallaahi otuman beekuun hin gaafadhu an keessaa yeroo itti dubbadhu maallaqi keessa jira agami maal yeroo waliin jedhu waa tokko hin gaafadhus itti siin haasa'u callisee tuman suuraa komaa gaddeebiten jedheenan. Suuraa haadha manaa gaddeebisee daddafee suuraa haadha manaa kooti gaddeebise. Maaliif haadha manaa koo xiqqeeffanti? Eenyuun jaartii isaa irratti eenyu dhalluma jedha. Suuraa haadha manaa kootii naa kaasisaa jedheen dubbadhe. Dhaqanii maanguddummaa godhani kaasi jedhanii dhiisuu dhiisanii akka waan gara laafoon halkan edaa qofa naa arrabseetti dhaqanii maanguddummaa dubbatanii. Maanguddummaan barbaadnaan nama akkanaati hojii maanguddummaan barbaadu hadhas boris maanguddummaan barbaaduan nama ni madde malee namni akkamitti maanguddummaa naa dubbata naa dubbadhaan jennaan suuraa haadha manaa kooti ol naa deebisiisaa jedhe dhaqanii ol deebisiisanii kaanii maanguddummaa jedhani tolan jedhe an jaran saalfachiifne si galee jaran saalfachiifne yoo akka oromootti narra